Duuba namtichi kuni ergamaa Rabbi irratti bobbahee alayhi salaatu wassalaam. Wallaahi waan inni itti haasawe isinuu dhageessan. An bakka tana keessatti akkana je'ee waan inni je'e san jechuun si galee du'aatu irra as dhiyaate jechuudha. Maal waan kaatimaa nama dhorku muslimaatti. Duuba inumaa san bira kutee, ergamaa Rabbii bira kutee, Qur'aana keenyatti Qur'aana arrabse lama. Tasadeessaadha, hijaaba intala muslimaa, hijaaba isiin hijaabbattu arrabse. Ta afreessaadha, adaaba gartee nama tokko muslima tahuu baatu nuti gartee wanni gartee afaan waa babbarannee Qur'aana qaraanuuf boru afaan kanaani gaafatamna, tanaafi waa baranna jeen. As garagaleeti gartee kalaama Rabbii irratti illee arraba bobbahe. Shaneessa, ulamaa'ii Oromoo akkuma jirutti, ulamaa'ii muslimaa akkuma jirutti, muftiirraa eegalii hamma barsiisaatti, ummanni kun warra gartee amanteen arabaa isaan sammuu gara galchitee hamma sadarkaa inni gartee itti fudhatutti nuti islaamummaa qabaachuudhaaf Oromoon tahini akka waan kun inumaa nuti gartee inumaatu amantiin teenya wallaalarraa amantii islaamaa tana qabannee ta amantiin teenya gartee nuti waaqeeffataadha. Sanirraa diddigee haqqise waan sammuu isaa cincooytuu ajooytu ta ilma namaa gartee duydaa garaa gootu, ta ummata Oromoo waliin dhoytu, ta ummata gartee Oromoo islimaa fi kiristaanatti ummata takkaa ija hamtu wallaalin akka ummanni gartee inni kun amma yoo kiristaana ta'es waaqeffataa ta'us wannummaan inni ta'e Rabbiin gartee isaatu narra beeka. Akka guyyaa boru arrarraa eegalee namni hijaa gara fudhatee waaqeffataan illaa yaanni isaanii kana, kiristaanni yaanni isaanii illaa kana, wanni isaan deemaniif illaa kana jedhanii akka fudhatanii sababaa kanatti uummanni akka walirra bobbahuuf namni kun duuba amantii teenya irra diddigee amantii teenya irratti haqqisee bar kamataa ifiitu uumaa isaatu gartee bishaan irraa uumame kana akkamittiin uumame, eenyuun na uume? Yaa akhii bilaal, beekumsisaa eessaa bahar haa dequ, beekumsisaa boolla haa seenu. Namni gartee arraan tana ummanni Oromoo ni beeka, gowwaan cufa keessa jira, taguugni cufa keessa jira, kiristaanaa fi waaqeffataa fi muslima keessaas ni jira. Garuu waan nama ajaa'ibsiisu jechi Joohar haasawe keessatti, mee dubbii san dhaggeeffadhaa. Amantii kiristaanaa Joohar tuqee, amantii waaqeffataadhaa tuqee, warra waan warra kiristaanaatti amanu amantii ambiyoota amantii isaanii kana fide tokkollee tuqee waan amantii keessan galle. Haasawni inni haasawe Jooharumarraa haasawe. Duuba Joohar faarsuudhaaf, Joohar faarfachuu isaatiif maaltu isaa fi nabii keenya alayhi salaatu wassalaam waliif fide? Joohar faarsuudhaaf hijaaba arrabsuu maaltu fide? Joohar isaa faarsuudhaaf Quraana arrabsuu maaltu fide? Joohar faarsuudhaaf waan boru muslimni jannata keessatti itti afaan dubbatanii fi kan hanjamaatti godhuu maaltu fide? Bakka tana amantuma wanni galchee maaliin jee bara? Odoo obboleessi keenya kun Naasir, ani gartee maqaa lallal waan kana as taa'ee hoggaan dubbadhu ulamaa'iin na ergate, sheekaniin na ergate, barsiisotaan na filatellee odoo jee, namni sammuu qabu tokko waan dogongora fidaa naman ergatu. Naman ergatu. Namallee bakka hin buufatu. Garuu wanni inni gartee waaqeffataa godhe hin jiru. Wanni gartee haasawa san keessatti kiristaana tokko hin jiru. Wannichi keessatti ambiyoota Rabbiin ergate akka nabiyyallaa Iisaa ka Muusaadha alayhim salaam wanni fidelleen hin jiru. Joohariif jecha arra gartee wanni inni islaamummaa irratti haasawe karaa waan nuti mee'aa fi jennee obsaa jirru, ka karaa adda addaatiin nu duulaa jiran, arraan tana tagugni kanaa kun hogga baafatu maal nu garsiisa? Waan ummanni ammaan dura gartee obsaa jiru, masgiida meeqaa gubata, masgiida meeqaa diigama, inumaa gartee nama waaqeffataa kiristaana dhiisi, akka gartee mujrima dhaloonni isaa islaamummaa keessaa kakka Alii Abdii, lakki Alii Abdii illeen jennuuni, Dagalee Abdii jejani, dhaloonni isaa Hararii jarjartu yookiin jaaja, nama gartaa akkatti nyaatee udaanuu fi nyaata malee islaamummaa irraa humaan beeyne, namticha nuti Aadam dura jirra nama jiru, namticha mana isaa dura boolla dhiigaa godhee dhiiga san dhiirti dhuftee adda dibatti, dhalaan qoma dibata. Namticha kana afaan kiyyaanniin qaanfadha, namni isa tajaajilee gargaaruu jiru yoon isiniin je abalu yoon jee, wallahi ni ajaa'ibdan. Nama qabaataa addunyaadhaa Oromoo keessatti ka musliman tahin qabaataa addunyaa nama santu duuba jira qabeenyaan. Jaahila san masgiida shanii oli diige, ambiyoota arrabse, iyyannaan godhamteeti waan san muslimni nu dhagayaa je'eetuma gartee mataa hooqatee use odoo deebisaan godhin. Ara namtichi sun tajaajilameeti Finfinnee keessaaf hanguma duraa san gandarraa hafiigu malee tajaajilamaa jira. Eenyu tajaajilu jira? Eenyu caayaa? Eenyu jala gaaddisa? Eenyu jala jira? Dhaqaati baraa isinummaan. Wanni akkasii tanurra dalagamte hangan qabdu. Arra odoonii fi namtichi doktora jettan haqalleen godhatu yoo doktora farshootii fi doktora shamarraa yoo jette malee, agumaan dhugatti nama laalcha dheeraa qabu odoo ta'e, Joohar daandii Joohar laal daandii Naasir dubbate irraa alan bahu. Wahuma waan san kijibsiisu yookiin kijiba je'ee waan fedhellee isa haa arrabsu. Deebisa haa godhuufi namni tokkollee maa Naasir arrabsita je'ee isa gaafatu hin jiru. Isumaaf irraa deebisuu danda'a. Dhiiroo, mee waan ajaa'ibaa dhaggeeffadhaa. Odoo bakka Joohar gartee faarsu kakkasaa kana faarse, takkaahuu warruma gartee Oromootaa warra hojii harkaa qabu biyyaan deemaa jiru, caffee Oromiyaa kana keessa waaqeffataa fi kiristaanarraa haa ta'u, lamaanuma kanarraa odoo faarsee Naasir, dhiiroo, namtichi kun maal jedha? Islaama tahuu Joohariitu isaaf dubbachuutu isa laaleesse. Maaliif? Maaltu isa dhagayama? Akka waan namni sabni Oromoon jiru Joohar malee hin jiru jechutti. Naasir isa faarsuudhaaf jecha miliyoona gartee 50 deemaati Joohar barbaadaa je'ee namni miliyoon 50tti ergulleen hin jiru. Jooharii jecha dhuma namni namaan juulleen hin jiru. Namni aqlii qabu yaada akkanaan haasawu. Duba tanaaf jecha, obbolawwan, mee oduma gartaa sabboonummaa walitti nu hiitu, rabbii keeysan sodaadhaa, dhiiraa fi dhalaanis amantii teessaniif hadooda. Rabbiif hadooda. Diina keeysaniif hadooda. Mee yaadadhaa, gaafa Kumeeniin warri gartaa amantiin isaanii jijjiiramte kun kana islaamummaa himatu, gaafa Salmaan Rushdii miliyoona hangana lafa kaayee nama isa jeeseef jee horii lafa kaaye. Takkaa ummanni Oromoo nama tokko ka isarra bobba'e anaatu waan kana akkas godhaa, waan kana godhaa afaan isaarraa takkaa hin baane. Lammeessa, waan nama ajaa'ibsiisu, biyya Bangaalii Paakistaan Bangaalii Bangaladesh keessatti intala takka ta maqaan isii Tasliimaa jedhaniin bulchituu yeroo gabaabduuf turtee. Akkuma gartaa arra namtichi kun arra haasawu kanatti, akka Salmaan Rushdiitti Qur'aanni waan shayxaanaa akkanaa jettee haasoytee, paartiin takka qofa tan maqaan sii paartii Islaamaa jedhaniin, akka warra tabliigaa kan ulamaa'iin isaaniitii fi barsiisonni tokko lafatti nafne, bakka mana murtii dura hiriira bahanii, intala tan ammumaan tan nuu kan kennitan malee ni qalla, ammumaan tan hin gallu malee jedhanii. Namni biyya fiitti fitti amanu, namni hadooddii diinsaa qabu, namni annamaa namaa gadii, nama kanamaati, amantiin tiyyaas na biratti amantiidha, ta namaa keessan galuu, namni beeku diinsaatiif hadooduu qaba. Duuba akkasitti mangistii waan deemtu tana waan laalcha dheeraa qabduuf jecha, namtittiin arraan tana ummata Muslimaa hangana sossoofti. Boru maal nuuf fidi jechuudhaaf biyyarraa baasanii, intalti sun arraan tana biyya Hindii keessa jirti, qabadhaa ta'a.